Yeroo rafuu deemtu dhumarratti maal goota meeti? Ani immoo gizee rafu moo Oromoo dubbatan Oromaan hundi. Aana innaa kisra biyya alif sukuun nuun fatxanaa aana. Ganda soddaa jechuun mana namaa deemu deemnaa. Meeti fakkeenyaaf mootummaa yoo si godhan shiizuu mootummaa yoo si godhan maali yoonni itti dura gootu? Ani immoo waan takkaffaa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bum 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 bum. Ashama harka fuun kabajamtootaaf hordoftoota Abdee Show hundi keessanuu akkamiin naa jirtan nageenyi kiyya kan onna irraa burqe isin biraa haadha qabuun isiniin jaa. Har'a keessummaa takkan qabadhee dhufee jira. Keessummaan sunis dubartii umriidhaan xiqqoo sammuun ishii akkaan guddooti. Sagantaan sagantaa bashannanaatii Shiizaa jaamti. Shiizaa wajjiniin isin wal barsiisaa. Shiizuu eenyu isin jaam maqaan kame? Maqaan keenyu? Shiizaa. Shiizaa eenyu? Shiizaa Jaafar. Jaafar eenyu? Jaafar Ibrahim. Jaafar Ibrahim. Waaw, goos. Okay, mee Shiizaa iskuula ni barattaa? Hangam? Dila. Dila? Qur'aana qaraanee gus katabnee gus nambarra katabnee. Oh, goos, goos, goos. Okay. Shiizaa mee ummaan tante ijoollee nama meeqa qabdi? Takka. Takka? Si qofa? Nama biraan qabdu? Okay. Umriin ta'e meeqa Shiizaa? Umriin ta'e meeqa? Ja'a. Ja'a? Goos. Mee Shiizaan gaafa guddatte maal ta'uu feeta mee? Ani immoo waan takka ta'uun fedha seetuun jiraadhu fedha. Akkanuma? Okay, mee haadhaaf abbaa kan kee osoo hin kijibinitti kamirra jaalatta? Osoo hin kijibin haqa sanii migaa? Ummaatii. Ummaatii irra jaalatta? Abbaa keetillee ni jaalatta gaa? Okay, gobas. Mee Shiizaa jaalala jechuun maal jechuudha? Jaalala jechuun moo nama santu nama san fadha. Gobas. Jaalala jechuun nama santu nama san fadha. Eefasii wal fuudhamee? Okay. Mee Shiizaan yeroo maal balleessitee si tuman? Madarasatti moo? Madarasattii fi manatti. Usaniin na cafaqan. Akkanumatti? Osoo maal balleessin? Barsiisaa dhiiraati moo kadhalaatu si tuma? Kadhalaa. Kadhalaa si tuma? Okay. Mee Shiizaa namni maaliif wal arrabsa? Namni maaliif wal arrabsa? Walitti aaran nama biraatti dhufe nama sanirra kijiba kaa'e namni sun hidhaa seenee wal cafaqanii wal arrabsan. Waaw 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 waaw. Okay, sirri deebistee jirti. Shiizaan namni waa wal loluuf kaan gizee arrabsee wal hidhan jetteemi? Okay. Mee Shiizaan saahibboota nama meeqa qabdaati? Ani immoo firii takka. Firii takka? Eenyu maqaan ishee? Naayilii. Naayilii? Hangam jaalatta? Hangam jaalatta Naayilii? 1000. 1000? Waaw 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 waaw. Okay. Shiizaa mee guyyaatti yeroo meeqa nyaata nyaatta? Nyaata guyyaatti yeroo meeqa nyaatta? Tar afur. Tar afur? Ganama? Guyyaa? Galgala tokko? Tokko yeroo akkam nyaatta? Subii. Subii? Maashaallah. Okay. Mee Shiizaan osoo nama tokko karaa irratti agartee dhagaan dheessiin jaani eenyu dhotta? Ani hin dha'u. Nam tokko hin dhottu? Naamusa qabdaa miti? Akkanattiin si beeka. Hayyee. Shiizaa aruuza jechuun maal jechuudha? Aruuza moo? Aruuza jechuun wanta isaa lameen aruuza godhuuf fedhan. Aruuza godhuuf fedhan. San booda aruuza jedhamaa jechuudha? Okay, galatoom. Mee yeroo dura hirribaa kaate Shiizaa maal goota? Ani immoo faxara kiyya nyaadha. Faxara kee nyaatta? Ilkee waan shoo akkattu dura? Ilkeen shoo akkattee fuula dhiqattee salaattee san booda faxara nyaattamii? Okay, galatoom. Yeroo rafuu deemtu dhumarratti maal goota meeti? Ani immoo gizee rafu moo nyaata kiyya nyaadhee rafa. Nyaata kan kee nyaattee hirriba rafta. Hirriba rafuuf daqiiqaa meeqa ni turta? Daqiiqaa meeqa turta? Subii keessa. Subii keessa? Okay. Mee Shiizaa moobaayila yoo siif bitan maal itti goota? Ani moo Eh. Itti isi itti ittiin dubbisa. Maal itti dubbista? Hmm? Maal itti dubbista? Abbaa kiyyaa fi maatii. Abbaa keetii ummaa kee qofa itti dubbista? Okay. Shiizaa TikTok ni beektaa? Hmm? TikTok Beeku. hin beektu? Hmm. Waan inni ta'e hin beektu TikTok? Hmm. Hin beekina yaa? Umaa siif hin godhu yaa? Hmm. Okay. Shiizaa mee nama miskiina jechuun nama akkami? Nama miskiina jechuun Eh. namni sun nama nagayaati. Nama nagayaati. Eenyu si barsiise? Hmm? Eenyu si barsiise? Namu Nama miskiina jechuun nama nagayaa ta'uu beektaami? Babas. Okay. Mee Shiizaa guyyaan tokko sa'a meeqa qaba? Guyyaan tokko immoo za'a takka qaba. Eh? Za'a takka. Guyyaan tokko sa'a takka qaba? Okay. Galatoom. Jawaar Mahammad ni beektaa? Hmm. Jawaar Mahammad eenyu? Jawaar Mahammad bo. Eh. Ju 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 Jawaar ka guddaa. Guddaa. Eh. Okay. Jawaar karaa irratti yoo agarte akkam jettaan mee? I dubbista. Ni dubbistaa? Waan biraa hoo? Hmm? Jawaar Oromoodhaaf maali? Jawaar Eh. Jawaar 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 Abiyyi. Eh? Okay. Jawaar Mahammad ni jaalattaa? Hmm. Hangam? Hmm? Hangam jaalatta? 100. 100? 100. Yeroo 100. Dhibbarraa dhibba jaalattamii? Hmm. Okay. Gobas. Sijaa huccuu bareedduu yeroo uffatte eessa fa'aa deetame? Ganda itti zannatta. Itti zannattee eessa Guyyaa deemte? idaa uffatta. Guyyaa idaa fa'aa. Okay. Huccuu bareedduu eenyutu si bitameeti? Anuma ummaati. Maatiitu si bitaa? Okay. Shiizaa guyyaa idaa namni maal fa'aa nyaata? Guyyaa idaa moo? Guyyaa idaa nyaata nyaatanii kara salaataa. Kara salaataa deeman. Waa, maashaallah. Okay. Shiizaa Oromiyaan tun Oromiyaan siif maali? Oromiyaan moo? Eh. Oromoo. Eh? Oromoo. Oromiyaan tan eenyu ta'e? Oromiyaan moo? Eh. Oromoo dubbatan Oromaan hundi. Saniifuu Oromiyaan ta Oromooti jechuudha. Eenyu si barsiise? Eenyu si barsiise? Iskuulatti. Iskuula baratte? Okay. Shiizaan Naayiroobii dhalatte moo? Suuz Afrikaa dhalatte moo? Oromiyaa dhalatte? Asitti. Naayiroobii. Okay. Mee Shiizaan wanniin namni tokko dhiiraa fi dhalaan yeroo wal fuudhan maaliif wal lolan? Isaan faan moo? Eh, Nama santu takkaffaa arrabse. Nama santu tokkoffaa arrabse. San booda wal lolanii jechuudha. Okay. Baga deebiste. Okay. Ganda soddaa jechuun maal jechuudha mee? Ganda soddaa moo? Eh. Ganda soddaa jechuun mana namaa deemu deemnaa. Ganda soddaa jechuun mana namaa deemu deemnaa. Mi? Ganda soddaa jechuun mana jaarsaa fi jaartii yeroo ol fuudhan ogguunii fi bira dhagan san mana soddaa jaama. Saniifuu mana namaa deemu deemnaa. Mi deebisaan kee? Goobas deebistee jirti. Mee mootummaa jechuun maal jechuudha? Mootummaa jechuun moo? Mootummaa jechuun mootummaa santu Oromoo haasa'u. Eh? Mootummaa santu? Oromoo haasa'u. Oromoo haasa'e. Waa waa waa. Hoo sirriitti deebistee jirti. Okay. Shiizaa gaafiin itti aantu gaafiin itti aantu mee takkaa boochee ni beektaa? Eh. Eh? Eh. Ni beekta moo hin beektu? Beeke. Beekteemi? Okay, yeroo maal balleessite yookiin maaltu si boochise? Nama santu nu dhee. Nama santu si dhee? Maal balleessiteeti? Maal balleessite? Waan takka. Waan takka hin balleessine? Akkanuma si dhaani? Okay, sanii boochee jechuu? Okay. Quraanaan keessaa garaateme? Anuma Qur'aana ana inna kisra bi alif sukun nuun fatxanaa ana. Maashaallah, maashaallah. Bakka guddoo Rabbi si haa godhu yaa. Hafizul Quraan si haa godhu yaa. Amiin jee. Amiin. Okay, Shiizaa guyyaa nati haalaan gammadde. Guyyaa kam mee? Guyyaa iidaa. Guyyaa iidaa. Guyyaa iidaa ni gammaddaa? Maashaallah. Okay. Shiizaa namni maaliif huccuu dhadhootu uffata? Huccuu dhadhootu maaliif uffata namni? Huccuu dhagootamu. Dhadhootu gaa akkana asiin dhadhootu dhadhootu Nama miskiinaatu huccuu sana uffata. Nama miskiinaatu uffata. Nama gargaarsa hin qabne jechuudha. Okay, nama miskiina Gargaari yoo siin jaan maaliin gargaartameeti? Ani immoo maallaqaan. Maallaqaan gargaarta. Mee meeqa faan kennitaaf? Ani immoo 200. 200. Maal itti godhatan isaan maallaqa sana? Itti godaanan. Itti godaanan. Okay. Maashaallah. Amma gaafii si gaafadhu tana mee namaa fi maallaqa kamirra feetaati? Nama miskiina. Namaa fi maallaqa keessaa asii kaayanii eenyu fudhattaa yoo siin jaan kam fudhatta? Maallaqa moo nama? Maallaqa. Maallaqa fudhattaa? Okay, galatoom. Bishaanii fi juuza maangoo yoo asii kaayan kam keessaa fudhatta? Juuza maangoo. Juuza maangoo. Faayidaan juuza maangoo maali? Faayidaan juuza maangoo maali? Faayidaa juuza maangoo moo wanta santu mi'aa. Wanta santu mi'aa fi viitaamina qabaa jechuudha. Okay. Shiizaa biddeenaa fi ruuza kamirra feeta? Biddeena. Biddeena. Okay. Shiizaa huccuu jallaabiyaa fi kofoo uffachuu kamirra filattaati? Huccuu jallaabiyaa. Huccuu jallaabiyaa? Goobas. Okay. Shiizaa yuutuuba ni beektaa? Maal fa'aa keessa ilaalta? Maal fa'aa keessa ilaalta? Waan itti feetu. Waan itti feetu keessatti ni ergatta. Ati yuutuuba irra ba'uu ni feetaa? Hin feetu? Yuutuuba yoo sii banan itti hojjechuu hin feetu? Okay. Filmii dalaguu ni feetaa? Hin jaalattu? Maaliif? Hin fedhu wanti sun badaa. Wanti sun badaadha. Sanii fi ijoollee akka keetii xixiqqoo gorsi yoo jaante maal gorsitameeti ijoollee sana? Ani immoo hin gargaaran. Hin gargaartaan? Okay, maal fa'aa dhaamtaaf mee waan akkanaan godhinaa, waan akkanaa godhaa, waan akkanaan godhinaa jettee maal isaaniif dhaamta? Ani wanta san godhaadhaa. Wanta san godhaadhaa. Waan badaa immoo hin dalaginaadhaa. Jettaanimi? Okay. Goobas mee dubartii rifeensa qullaa deemtuu fi dubartii sattarattee deemtu kamirra feetaati? Sattaratu. Sattarachuu. Hayaa nuti eenyu sattaradhaadhaa hin jedhu? Eenyutu sattaradhaadhaa isin hin jedhu? Rabbi. Maashaallah Shiizaa goobas. Goobas amma gaafii itti aantan yoo naa deebiste galgala bargar wajjin nyaanna yaa naafati. Hayaa? Okay. Fakkeenyaaf nama guddaa jechuun nama akkami? Nama guddaa jechuun moo namni sun xiqqaadha rabbiitu irra guddaa. Rabbiitu irra guddaa. Goobas. Rabbiin ni jaalattaa? Hayaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanqam jaalatta? Hanqam jaalatta? Dila haalaan dila. Dila? Maashaallah maashaallah maashaallah. Hayaa ati jannata ni beektaa? Eenyu si barsiise? Jannata moo? Iskuulatti baranne. Iskuula barattaniimi? Namni yoo maal dalagee jannata seenamee shiitaa? Yoo salaata salaattee rabbi gargaarte hoggus gise salaanni geekaatee salaattee. Maashaallah maashaallah maashaallah. Sirriitti deebistee jirta. Salaata yoo salaattee yeroo nama gargaartee rabbi yoo kadhattee akkasii jannata seentaa jechuudha. Okay. Sirriitti deebistee jirta. Amma yeroo amma jirtu kanatti maallaqa guddaa yoo si kennan maal itti gootame? Ani immoo nama miskiinaaf hin kennu. Nama miskiinaaf kennitaa? Maashaallah. Goobas Shiizuu. Okay. Oromiyaa tan mee ati fakkeenyaaf mootummaa yoo si godhan Shiizuu mootummaa yoo si godhan maal yoo inni dura gootu? Ani immoo waan takkaffaa godhu nama miskiinallee wajjin walumaan hin naqa. Nama miskiinallee ni gargaartaa ija takkaan laaltaa jechuun walqixxummaa mootummaa yoo taate mi? Waa maashaallah. Okay. Ijoollee saahibban keetii keessaa Shiizaan eenyu haalaan jaalatta? Naayilii. Naayilii. Waan nyaatan keessaa nyaata? Nyaatarraa Shiizaan maal haalaan jaalatti? Hulbata. Hulbata? Hulbata maraq? Kafoon qabu moo dinnichaa? Kafoon qabu. Kafoon qabu. Waa. Okay. Mee maqaa Shiizaa kana eenyutu siif baase? Ummaatii. Ummaatiitu si baase? Maal jechuudha? Maal jechuudha? Ati Shiizaa jechuun moo? Hin beektu hiikaa yeroo galte ummaa ta'e gaafadhu haa Shiizaa jechuun maal jechuudha jeen. Okay. Namni maaliif ilkee shookkata? Namni maaliif ilkee shookkata? Booda booda ilkee nama ajo'iti. Nama ajo'iti. Goobas Shiizuu. Saniifuu ijoollee xixiqqoo hundaan nama hundaan dhaamsa dhaamiif ilkee soo akka dhaadaa jehin. Ittiin Ilkee san saakkadhaa. Ilkee soo akka dhaa qulqullina keessan eeggadhaadhaa jeen. Hayaa? Yeroo karaa irratti agartellee ijoolleedhaan ilkee soo akka dhaa qulqullina keessan eeggadhaa haadhaaf abbaa keessaniif ajajamaadhaa jeen. Hayaa? Okay. Osoo karaa deemtuu maraataadhaan yoo walitti dhufte maal jettaan? Akkan jedhuuni deemii. Deemii. Eessa deemu? Eessa deemu? Bikkan irraa dhufe. Okay. Deemii jettaan maraataadhaan. Ati saree irra sodaatta moo waraabessa? Saree. Saree. Saree irra sodaattaa? Okay. Takkaa moobaayilaan ummaa teetii fi abbaa kee malee nama biratti moobaayilaan haasoftee ni beektaa? Hin beektumii? Ijoollee xixiqqoo moobaayila qabdu yoo agarte maal jettaan ati? Alimoo. Akkan jedhuuni geeman taphatinaadha. Abbaa fi ummaa kan kee dubbisaadha. Dubbisaadha. Maashaallah maashaallah. Saniifuu geeman taphatinaadha. Geemni nama balleessaa mi? Okay. Wanni biraadhaa maaliin si gaafadha seete dhumarratti yeroo iskuula keessa teesse ati maal haalaan balleessuu jaalatta? Animmoo. Katabuu. Katabuu. Jireenya jechuun maal jechuudha mee? Jireenya jechuun jiraadhaadha. Jiraadhaadha. Oh, maashaallah. Namni tokko yeroo addunyaarra jiru umrii hangam dheeratame? Hangam takka tura addunyaarra umrii meeqa? Umrii meeqanii tura namni? Ja. Ja? Ja moo 60? 60. 60. Argattee jirti. Okay. Dubartii Oromoo. Dubartii Oromoo ni beektaami? Dubartii Oromoo yoo karaa irratti agarte uffata aadaa Oromoo ni beektaati? Ta aadaa moo? Ta akkami ayyee? Ta aadaa moo? Huccuu gisee uffatte footoo deemtee itti kaata. Footoo deemtee itti kaata. Bakka babbareedduu deemtee fi seerii argattee jirti. Uffata aadaa ni qabda ammaati? Yoom footoo itti ka'uu deemta? Ani moo? Iftaan. Iftaan. Okay. Shiizaa ammaan tana mee dhumarratti na gorsi yoon isiin jee maal na gorsita? Ani moo? Beeku. Beeku. Waan na gorsitu beektu? Fakkeenyaaf salaata salaatii, quraana qara'ii, haadhaaf abbaa kee gargaarii naan jettu? Mee naan jee. Okay. Tole kabajamtootaa fi hordoftoota keenya sagantaan muciyyoo umriin daa'imaa tan haasawaa akkaan dandeessu wajjin goone kana fakkaataa xumurri sagantaa keenyaatiis dhiyaatee jira. Kaameeraamaan kiyya Abdii jedhamaa saniifuu hanga sagantaa birootiin walitti deebinutti nagaan naa tura. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Shiizaa baay baay jeen. Bye bye. Nagaan turaadha. Nagaan turaadha. Hedduun isin jaaladha. Hedduu isin jaaladha. Hedduu galatoomaadha. Hedduu galatoomaadha. Viidiyoo kana yeroo agartan laayik goggodhaadha jeen. Laayik goggodhaadha. Saniifuu chaaw jeen baay. Baay. Yeroo biraa wal agarraa. Yeroo biraa wal agarraa. Oh nageetti. Ciao. Ciao.